Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Ashamaa hordoftoota fi daawwattoota Faaximaa Tuub, jira jirtu? Jira wallaahi, alhamdulillah. Akkuma seentaniin viidiyoo tana yoo gartee warra rabbiin biraan ga'ee gurra isaatiin dhagee share share waliif godhaadha. Naman beeyneef dabarsaadha. Giinaan osoo piraankii fi gartee quraana qara'uu, gaafii nama gaafachuu osoo kana hin ta'in, har'a waan takka waan barnoota namaa taatu takka irraa hin qabadhee dhufe. Wanni tun barnoota nama hundaati jeetii yaada akka mataa kiyyatti jechuu. Maaliifi giin namni hin beeku osoo jechuun ta'in ni beeytan, namoota hin beeynee jira hedduun. Akkamitti waan kana godhadhaa, akkamittiin akkana taajee? Fakkeenyaaf amma namni markaza iimootti quraana qara'u giiftii ni fedha. Fakkeenyaaf yeroo eebbaatu jira, giiftii ni feetaa. Saniifuu waan san ta'eef giiftii sana mushkiin yeroo hedduu namaan naa bitaa, naa bitii jettanii namatti kennachuu osoo hin ta'in, akkam gootan, akkam ni beektaa? Yoo kaatee amma giiftii bitachuudhaaf iimoo seente, wanta si gaafata, ishisma paasipoortii si gaafata. Paasipoortii tantee natti naqii siin jaa. Giyyoo paasipoortii san hin qabaanne eessaa fiddare? Iimeelli kee ifiifi oloo ba'a, iimeelli ati jawwaalaan cabsite ifiifi oloo sii ba'a. Giin paasipoortii hin beektu, eessaa fiddare? Akkas godhuudhaaf iimeela dhuunfaa mataa kan keetii paasipoortii tee ta'e fi beektu san itti naqachuudhaaf, dura iimeela duraan jalaa qabdu san jalaa gubuu. Iimeela san eessan gubnaa? Ana faana turtii gaarii. Iimeela san jalaa gubnee iimeela biraa jadiida kagartee paasipoortii isaa beeknu san banana jechuu. Kiin na faana turtii gaarii tanan isinii jaa. Hayyee. Eessa seennaa ni beeytani? Siitingii namni sii waan kana jawwaala irraa hin qabne hin jiru. Isa kana namni tokko namni jawwaala irraa hin qabne hin jiru. Isa kana gaxxuyneeti isa kana keessa seennee ol haxoonnaa. Gin jawwaali nama hundi tokko miti beeytaa, garaa garaa. Saamsungii fi silkiin hawaawinuu takkaa miti. Oh, akkasii. Akkana gooniti ol harkiftee kana tuqxa. Gis booda akkatti sitti dhufa jechuudha. Ati eessatti tara sirraa kana tuqxa. Dhimma iimeela kana hojjiisuudhaaf jechuudha. As tuqxa. Gariin namni gariin asumarratti naa hubadhaa. Iimeela lama sadii qabaachuuf maltan. Eessa tuqxan hinuu akkatti fidattan jechuudha. Fakkeenyaaf mee takka irraa achi deebiitiin si garsiisa. Iimeela lama sadii qabaachuu maltan, nama Faaximaa Muhammad kanuma jechuudha. As tuqxaniituma akkatti isinii fide. Ati eessa tuqxaree? Hanoo manage account kajoo kana gartaa, isa kana gattuuna jechuudha. Gisee akkatti finnee akkatti nuu dhufa. Eessatu naree asirraa osoo ka feesbuukaa hin qabnu kana jingijaan kaa osoo hin ta'in, isuma kana qubaan akka gattuudha. Gas boodoo remove account isa kana jechuu isa xuyna. Isan boodoo akkana goona. Isan boodoo ree okay itti goona. Koodii ati iskiriina silkii tanteetirraa qabdu sii fida. Akkana. Kan booda itti ergita. Khalaas. Kutee jira jechuu. Galtee kutee. Amma eessa dhayinaree? Amma beekaa tokkoon isaan dalagu. Amma eessa seenna? Yuutuubuma seenna. Yuutuuba keessa gad seenna. Akkana sii fida. Homaan qabu jechuu haa takka. Eessatti xareeti asirraa? Kun olaal bakka gurraatii tana tuqxa. Isa tuqxee akkatti sitti fida garta. As tuqxa jechuudha. Isa inni akkatti sitti fidee ati nu laal bakka tana tuqxa. Ikisii tana. Jadiida biraa banachuuf jechuudha. Giin ayyoon kiyya san deeffachuu barbaade. Kiyyoon kanii paaspoortii isaa beeku san deeffachuu barbaade. San amma gii waan hin barbaanneef waan isin garsiisu jiruuf kabiraa jadiida hojii banna jechuu. As xuyna. Gizee nuti as xuyne nu as. Gizee nuti bakka tana akkatti xuyne akkatti nutti fida. Ati as filattaree kana filatta as keessaa. Giin akkatti sii fida. Amma mi'an haa iimaan Muhammad Hanin jewnime as tuqxa, takka takka filatta. Deebitee as tuqxa. Asirratti filatta. Itti deebitee akkana tuqxa. Takka takka lakkii kalata takka 995 goona bakka tanatti jechuu. Amma yooree eessa filannaree? Ol harkifneeti asirra tuqna qubaan. Isa qonnaree kana filannaa gubbaa kana. Si galtee? Amma waa sadii waa afran ittuu guute laa. Achitti takka takka, asitti kana, asitti takka 995, asitti kana filatta. San booda yooree kana itti goote jechuu. Asitti ergita. Amma laala, ka gubbatti Muhammad Imaanii naa fide. Asitti immoo Imaan Muhammad naa fide gartee. Hunduma isumaa tokkana. Gubbatti Muhammad Imaan, jalatti immoo Imaan Muhammad naa fide. Ana maamin filadharee? Imaan Muhammad kanan filadha. Maaliifi waan isa qixa sirriitiin naa fideefin Imaan Muhammad filadha. Ee, akkas goone itti goone jechuu. San booda yoo as ilaal. Amma akkaawuntii goonee diree, amma paasapoortiidha naqannaga. Paasapoortiis maqaa hin wallaalle. An amma maqama kiyya saniin Imaan qubeelaa I 1 maa 2 A 3 naa 4 Imaanuman jaan. Imaan 1 2 3 4 khalaas, hanganuma bas. Isii tana ana wajji ilaalaa isin usaadha. Amma akkatti gizee inni nu bane ol harkifna. As dhufna jechuu. Sitti ammas anu Imaan Muhammad si galtanii, anu Imaan Muhammad garuu qixa siriitiin isin inni mul'ataa mul'atu hin beekne, garuu nama hedduutti waan kan dalagi dalagii jaa sanumaafi waan kana maafin saboo xiqqollee ta'u maafin irraa ifa hin goone jee akkasii asitti amma akkatti nuuf deemti. Nuti eessa filannaree? Next kana tuqna jechuu. Diin akka nu fidaayiti ol harkifna. Itti ergina jechuu. Akkatti nu fide jechuu. Itti yoo isa kanarree asuma tuqna. Akkanaa kunoo Imaam Muhammad sun asitti dhufee. Mee paasapoortii seenna gaamma. Dhugaa paasapoortii keessa dheen as dhufna. Play Store jechuu kiyya beektaa? Play Store seenna. Akkatti isinii fida, as xun'eeti wal qunnamsiifna jechuu. Maaliif? Duraa waan ka duraa san keessa jiruuf wal waan nu qunnaminiif. Nu amma Imaan Muhammad no asirratti naa baatee jirti jechuu. Khalaas, giiftiin tun irra guddin takka Play Store waan wal harkiftuuf amma eessa dheeynaree? Iimoo hojii seenna jechuu. Warreen giiftarri iimootiin baana beeytani, iimoo hojii seenna. Iimoo gisee seenne karuma gabaabaa yaana. An amma eessan dhaqani beeytaa? Markazuma keenya keessa dhaqa, bakka birallee takka hin dhaqu. Markazuma keenya keessa dhaqeetiin. Warri isinitti tole asumaanuu like, share, subscribe godhaadha. Waan kana barnoota namni hedduun haa barnoota irraa fudhatu. Like fi share walii godhaadha. Gin na ufalchaa xiqqisho shabakaattu du'a na fakkaatara dafee namaan banu. Inni amma waan naa banee jiruuf. وراء ظهوركم zu'uuriin ta'u bar haadha haanii fi Yoo obsa qabaatte hamzaan malee adda. keessaan baatu beekta. وراء ظهوركم. وراء ظهوركم. Ayyee. Waa uumamaa. Akkanaa jechuun. Naaraama. شفعاءكم Qoyya. Itti naqabaa. Eessa xumna ree nuti asirraa as xumna laal bakka dhungoo diimtuu biraa tana gartani sanduuqa kana qubaan gadi yoo xumna jechuudha. Gisee nuti sanduuqa kana xumne akkatti nuuf fide nama yuufuu akkanumatti fidaa beekadha. Eessa xumna ree nuti asirraa as xumna laal fakkii xiqqoo akka arabiyyaadhaa tana yoo argitan ishii tana qubaan gad xumnaa jechuudha. Isa ishii tana gad xumne. عنكم ما كنتم Eegi. تزعمون. Dhaabanoodhaan akkatti nuu fida. Akkatti nuu fida. Amma an ammaaf waan umaa keessaa hin qabneef isinuma garsiisuuf eessa tunna as tunna jechuudha. Akkuma qarshii 10 tanaan tuqa. Maaliif qarshii takkaan fi saantima 29n 10 bitattaa jechuudha. Kunoo laal inoo iimaan Muhammad kajoo sun nu asirratti naa dhufee jira jechuudha. Asirraa ree nama maal godhatee nu moobaayilii tiyyaa keessa jira. Maali?